amma iddeesin jirtu barameera hospitaala sin keessa jirtu barameera nama naannoo sana hiqaamaa qabu dhaqee du'aa mucaa ilaalutu barbaadamaa jira malee Mubaarak Muksammaa irra gahee dhaabbatee dhaqamee hospitaalicha keessa namni barbaadame mishwaara nan kaffala jedhe Mubaarak Muksammaa. Okay, dhaqee du'aa mucaa suna ilaalamte isii ta'uu baachuun ilaalamee ka'ee. Ila mbeeko karaa sana ta'e mbeeko maqaa afaan na dhufe. Ila mustashfa majmua Abdulaziz jedhamu. Mbeta nurra anarra marra fagoodha akka malee narra fagoo warra riyaadititti kaluudha dubbataa ture keessa waan kana haasaa ture anarra marra fagoo akka malee fagoodha kiiloomeetira 900 homaa homaa. Eshi nama nu barbaade kana malee adiin jiru nama dhaqee addaan nu baasu du'aa mucaa dhugumatti du'ee namni kamisa darbe torban kamisa engaddaa du'ee namni achi gale jira shufeeriinii fi amma immoo warri Baangaalii warri Paakistaanii shufeeriin du'eera intalli duuteetti nuun jedhan. Nama kenna maa odoo warra riyaadii ol galchitti gaarii ture laakiin barbaadaa jirra namni achinuu dhaqu beeyta warri silaa iqaamaa qabu kun xiqqoo mashguula nuun jedhanii namni kun danda'een dhaqu ka miskiina nama barbaadaa jira. Iqaamaan qabdu ati? Anarraa fagoodha kiiloomeetira 900 homaa homaa ani lookeeshinii yuna ergamee ture mustashfaa tokko. Iqaamaa qabda moo hin qabdu ati? Iqaamaa ataagaa akka an qabu hin beeytu hayawaanan ta'a. Jechuun koo utuu iqaamaan qabaanne qaata si qabsiifne beekta miti garuu. Bara kanattu gidee lama qabameetiin hin bahe akkuma iqaamaa qabu kanattu gidee lama darasaan na qabsiiftee gidee tokko koremmaan gurguddoon na qabsiiftee waggaa 2 dura. Itti ani nama dubbisee jira jedhi nama achitti kaluu jiru warra manduuba safaaraa. Dubbii kana qulqulleessaa jedheeni namni akka amma ariifatu kanatti hin taatu sanbataa buru inshallah gara safaaraatti illee gara communitytti illee waan tokko godhaa jirra. An deebi'ee isin beeksisa waan irra geenne. Mubaarak sagaleen kiyya jira. Agao baala taariክ እያለ አማራ ወደፊት አይችልም. Thank you. Ila ana dhageetta Mubaarak. Sagaleen kiyya jira Mubaarak. Irratti dalagaa jirra omee waan irra gahe ijoollee ammallee ba'ee bilbileetiin nama nu dhaquu danda'u si wal qunnamsiisee akka gastirra dhufee nu dubbatu godhaa. Nama achi dhaquu barbaachise waan danda'an gargaarree waan tokko mijeessineef akka dhaqu goona. Walii galle. Kalaasan si dawwalaa yookaan gastira dhufee sitti dubbadhaa nama san amansiisee waan si barbaachisu. Jabaadhu amma barbaanna asirratti barbaanna. Nama riyaadii biifoolee nama iqaamaa qabu hin beektu ati mana kibichaa barteettaa garuu mana kibii namichi jedhu. Alqasii warra riyaadiitti kalu alqasiimitti warra riyaadii Majmua kalu. Abdulaziz nama beeku nuu fidaa mushwaaran kaffallaa. Ela. Akkana kunoo ka barbaadamu mushawara keessan tiraanspoorta abii keessaniin kaffallaa kunoo nama 200,000 dubbataa jirra na dhagaa jirti nama jarri sun asuma jala jirti jedhee abdadha gabbayeellee itti dawwala. Kaffallaa wallaahi mushwaaran kaffallaa hay. Maal tolee qaamaan kutataa jira moo tolee jiraataa jira moo Oromoo bakka bu'ee achi jiraataa jira. Ana kaffala birrii. Ani amma haala amma caaca'ee deebi'a sitti deebi'a amma. Ayyee jabaadhu. Salaama. Waalaikum assalam. Gochuu duyitii gochuu inda katina. Baasitti kennameera suuraan isaa kennameera baasitti laana mana suuraa isaa baasitti ergeera. Community riyaad illee quba qabaachiseen community riyaad jala buune hordofnaa jedhaniiru. Ammas immoo mana yaalaa akkasii jirti jedhamaa jira jennaan tolee nu bachiifna jedhaniiru. Namni karaa keenyaanis immoo nu barbaachisa. Isinii galee baaftuun jiru maali? Viidiyoon hojjedhaa jechuudha. Amma. Intala kana irratti viidiyoon hojjetina. Wanti awwala godhamu dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhaan waggaan haasa'u daqiiqaa tokko ittiin haasa'a. Maal tolge? Rule number 1. Intalli kuni yookaan mucaa kana biyya biraatti
barahaatti ergitee yookaan biyya biraatti waggaa lama kontaraata ergitee maallaqa sana fudhattee ta'uu danda'a tokko jedha. Rule number 2 lammaffaa ilmi namaa makiinaa balaa makiinaatiin du'ee accident ነው. Wanti kuni wanti sii dhoksu wayii hin jiru. Kanaafuu just business ta'uu danda'a. Na dhaggeeffadhu. Eshi. Kanaafuu mee hundi keessanuu namoonni yaadni koo sirrii ta'e lakkoofsa 21 barreessaa. Deemi. 21 barreessinu. Deemi. Kaleessa jaleertaa wal galtee dubbatu. Mubaarakitti dabarsineera. Hajan Amma gaa. kana. Yabanna. Footoo si kunooti la. Koy nagaasaa waan jedhu laalla. Intala kana obboleessi yochuu dalkaa badee jira. Obboleessaa isin birattan daqiiqaa 10 meeqa dawwale miti. Isa kaayyoo badee jira. Elaan talli siinii mucaa keenya duutee jiraattee si dhoksite. Intala kana la. Fodhaa footoo. Intala kana la. Footoo si fudhaa. Maqaan si warqii magarsaa jedhamti. Warqii magarsaa jedhamti. Ogeessanii warqii magarsaa jedhamti. Kan intala keenya dhoksee si ganaa jechuudha. Namichi immoo isin hojii dhoksite immoo amaarifa dubbata warra amaarifa dubbatan sana isa kana la. Isin duute immoo maqaan si guutuu eenyuun itti himaa? Maqaan si guutuu eenyuun? Baay'isee bojaa xaafaa. Baay'isee bojaa xaafaa. Lattuu shawaa lixaa godina Hamboo aanaa jalduu ganda sariitii dhanquu. Koy irra deebii ta'e waraabadha koy. Mee irra deebii jedhime maqaan si eenyuun maqaa guutuun? Baay'isee bojaa xaafaa. Intala Oromooti dhalattuu naannoo jalduuti. Warqii magarsaa. Isin kun moo? Warqii magarsaa. Maqaan si warqii magarsaa jedhamti. Warqii magarsaa dhalattuu naannoo Shawaati. godina Hamboo aanaa dandii. Godina Amboo aanaa dandiiti. Obboleettiis immoo maal gooti? Mana ijaazaa namicha kanaatti badde ofiisiiti jechuudha jalqaba. Mana ijaazaa namicha kanaatti badde la. Namichi kun immoo warra soddaati. Mana ijaazaa namicha kanaatti erga baddeen booda obboleettii keenya kana ijaazaadha akkasii mana ijaazaatti baddu wasawwasuudhaan obboleettii keenya kana akka namichi ammaa baasu gooti. Miutii eenyuun hin qabanne na jeeqaaru. Obboleettii keenya ammaa kana isii kana erga mana ijaazaatii baaftee booda mana antinaati mana talabaatii erga baaftee booda maal godhani baangaaliin itti erge'anii obboleettiin kee duuteetti jedhanii isiitti himan. Isiidhaan kottuuti bakka reenfisii jiru situ baasuudhaatti ergee makiinaas namicha bira teessu. Bakka isiin itti duutee fi mana hakimii reenfisii jiru nuu himii jenneeni. Mana ganniitti dhaqaa barbaaddadhaan hin beeku jettee baateedhani. Asitti immoo dhuftee kaatee neetworkii maqaa neetworkiin qabuutiin nu caqacaqa.